Saganta, dabbi biqiltu akka biyyaalessaa tti qabame waajjira qonna bulchiinsa magaalaa kamisee biqiltuu 37 dhaabuun isa beeksise. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalichaa Muntaha Rashid dabalata qabdi. Bulchiinsa sablammii Oromoo bulchiinsa magaalaa kamiseetti sagantaa dhaabbii biqiltuu akka biyyoolessaatti guyyaa tokko keessatti biqiltuu 1,600,000 dhaabuu qabame waajjirri qonnaa bulchiinsa magaalaa kamisee biqiltuu 37 dhaabuu isaa beekseera. Jiraattoonni magaalichaa akka ibsanitti biqiltuu dhaabuun baay'ee gaarii ta'us dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsaa fi eegumsi barbaachisaa ta'e godhame kaayyoo yaadameef ooluu danda'uu qabas jedhaniiru. Tattangabaakkabnaachuu buzu waagaa yaamaxaallu. Biqiltuuwwan yoo kunuunsine faayidaa guddaa kennu garuu kunuunsa irratti yoo hin hirmaanne biqiltuuwwan dhaabaman ni badu. Dadhabbiin taasifamee faayidaa argachuuf eegumsa gochuun bu'aa akka fidu ta'uu qaba. Organaachi dhaamlee waan biraa galuu miti. Dhaamlee biraan galuu faayidaa guddaa kan nuuf fuudhuuf keenyaa yoo. Hoogganaan waajjira qonnaa bulchiinsa magaalaa kamisee obbo Hassan Sayyid akka jedhanitti sagantaa dhaabbii biqiltuu bara kanaa sadarkaa biyyaatti gaggeeffameen jiraattonni magaalaa keenyaa hundi kan irratti hirmaatan yeroo ta'u guyyaa tokkotti biqiltuun 37 dhaabameeras jedhaniiru. Amman dura idileedhaan sulula magaalaa keenya adda addaa irratti dhaabamaa turreera. Har'a garuu sulula 4 irratti akka bulchiinsa magaalaa keenyatti guyyaa tokkodhaan. 37 ni dhaabna jennee karoorsinee haala kanaan hojjechaa jirra. Pirojektoonni sagantaa maaddii biyyaan raawwatamanii xumuraman miidhagina biyyattii caalatti baasuun fuullee biyyattii jijjiiraniiru. Damee turizimii xiyyeeffannaan kennameefis akka guddisanis amanamaa Adam Said dabalata qaba. Itoophiyaan qabeenya uumamaa uumaan ganamaan ishee badhaaseen dureetti haa taatu malee kennaa uumamaa kana sirnaan misoomsitee damee dinagdee ishee ittiin guddisuuf fayyadamaan turre. Amma garuu karoora guddinaa ishee waggaa 10 utubaalee dinagdee shanan keessaa tokko kan ta'e damee turizimiif xiyyeeffannaa kennitee hojjechaa kan jirtu yoo ta'u yeroo gabaabaa keessattis bu'aalee qabatamaa galmeessuu irratti argamte. Kanaaf immoo piroojektoonni sagantaa maaddi biyyaan hojjetamanii xumuraman agarsiiftuu guddaadha. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gara aangootti akkuma dhufaniin piroojektii maaddiin shaggariif eegalchiisaniin Addis Ababaa magaalaa maqaa ishee madaaltuu taasisaniiru. Mul'ata magaalaa guddittii biyyattiitti eegalame kanas gara sadarkaa biyyaalessaatti ol guddisuun hojii maaddii biyyaan hojjetameen Itoophiyaan borii maal fakkaachuu akka dandeessu lammiilee isheef agarsiisuun labata ishee boriitti abdii horaniiru. Piroojektoota maaddii biyyaan ogummaan ijaarsa manaa hawaasichaa teknoolojii ijaarsa ammayyaa waliin walsimuun bifa miidhagaa ta'een ijaaramanii tajaajilaaf banaa ta'aniiru. Piroojektiileen ikkoo turizimii gorgoraa Wancii, Koyshaa fi Halaalaa keellatti ijaaraman uummata naannoichaaf carraa hojii kan uumanii fi galii kan isaaniif argamsiisan qofa osoo hin taane fuullee biyyattiis kan jijjiiranidha. Iddoolee bashannanaa biyyoota guddatan birootti daawwachuuf hawwinu biyya keessattis hojjechuun Itoophiyaan biyyoota sadarkaa idil-addunyaatti turizimiif filatamuu fi jireenyaaf mijattuu akka taate qabatamaan kan itti agarsiifamanidha. Iddoo simboo qabeettii taate osoo jirtu barootaaf dagatamtee kan turtee fi qarqara haara xaanaa irratti kan argamtu gorgoraan ishee tokkodha. Jiraattonni magaalaa seenaa qabeettii kanaas yeroo ammaa kanatti gorgoraan iddoolee hawwatu addunyaa keenya keessaa tokko ta'uu isheetiif gammachuun isaanii daangaan qabu. Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed isaan yaadachuun ganda hawwattuu kana caalaatti isaaniif miidhagsanis guddaa galateeffatu. Namoonni qabeenya isaanii lafa isaanii akka jaallatan kan taasise biyya isaanii jibbanii turan amma kun nuuf hojjetamuun isaa nuuf qofa osoo hin taane addunyaallee kan gammachiisudha. Piroojektiin ikkoo turizimii uumama waliin osoo walitti bu'iin gaggeeffamu kun iddoolee arfan kana irratti qofan dhaabbanne. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed piroojektii maaddiif dhalootaan akka itti fufu ibsaniiru. Itoophiyaa keessatti iddoon kana fakkaatu hedduun jira. Soofumar miidhagina ajaa'ibsiisaa qaba. Osoo Jimmaa deemne, Haayik osoo deemne, gara Tigraay osoo deemne, gara Affaar osoo deemne, Somaalee, Beenishaangul Gumuz, Sidaamaa, Gambeellaa osoo deemne, bakka deemne hundaatti kibba dhiyaas yoo deemne jannata. Manni maree bulchiinsa sablammii Oromoo yaa'ii idilee gaggeesseen bajata bara 2017 birrii biiliyoona 2.5 taasisuun raggaasise.
Manni Maree Bulchiinsa Sablammi Oromo Yaa'ee Dileedii Demisadaffaa Marsaa Shanaffaa Isa Magaala Kamiseetti Gaggeesseera Imaam Ibraahim Dabalata Qaba. Manni Maree Bulchiinsa Sablammi Oromo Yaa'ee Idilee 23ffaa Marsaa Shanaffaa Isa Magaalaa Kamiseetti Gaggeesseera. Manni Marichaa raawwii karoora bara baajataa 2016 fi karoora bara baajataa 2017 irratti mari'ateera. Karoorri bara baajataa 2017 gaaffiilee misoomaa ummataa hiikuu dandeessisuuf miseensonni mana marichaa gahee isaanii bahachuu qabu jedhan. To'annoof hordoffii deeggarsa qaama raawwachiistuudhaaf godhuu qabna. Deeggarsa ni goona bakka immoo laafetti hin cimsina bakka barbaachisaa ta'etti immoo tarkaanfii barbaachisu akka fudhatamu to'annoo hordoffii ni goona jechuudha. Hojiin hojjetamee fi karoorri karoorfamee fi bajanni ramadamee ol simaasa jedhu sana haalaan ilaaluudhaaf kan amma mirkaneessuuf ta'aa jiru. Itti gaafatamaan qajeelcha maallaqaa obbo Abdu Muhee baajetni bulchiinsa sablammichaa bara 2017 birri biiliyoona 2.5 ol raggaasifamuu isaa ibsuun gaaffiileen uummataa furmaata akka argatu gochuuf ciminaan kan hojjetamu ta'uu ibsaniiru. በዘንድሮ በ2017 የሚሰሩ ፕሮጀክቶች ወቅቱን የጠበቀ በጥራትና በብቃት እንዲሁም ከብልሹ አሰራር የጸዳ ለማድረግ ባጭርም ደግሞ በጊዜ ተመርቀው ለህብረተሰቡ ተደራሽ እንዲሆኑ በወቅቱ ዲዛይንና ስፔክ ወጥቶ ጨረታ ወጥቶላቸው ጨረታው ደግሞ በህጋዊ መንገድ በግልጽ ጨረታ ወጥቶ እንዲሁም ለኢንተርፕራይዞች መዋል ያለበትን አውለን እንዲፈጸም ሰፊ ርብርብ እያደረግን ያለንበት ሁኔታ ነው ያለው። አፈያኢን መነመሬ ቡልቺን ሰብለሚ ኦሮሞ አዴ ፋጡማ ሞላን ከሮረ በረ ባጀታ 2017 ገልማንገውፍ ኡመተ ወሊን ሆጀቹን በርባችሳ ተው ኢብሰኔሩ በረከነ ከይሰቲ ከይሳው ሆጂውን ከሮርፈመን ማል ረጅረን ከንጀዱ ከወልጋፈኑ ኮሬን ዳበታ ከኛፊ ሆጂራዎች ፍቱትኒ ኩን ከወሊ መለተይ ሰንከንተው ከሮረሳ ሴክተሪን ተኮ ከንከሮር ሴሩ ፋይዳ ኡመታፍ ለፈቱክሲሱ ቀባ ረኮ ኡመታ ከኒኩ ከንጀዱሰን ገልመካዌ ሰኒን ቢፈሰኒቲን ሐመም ራወቴ ረከንጀዴ ወልጋፈቹ ፈከሚቻው ኩን ወሊ መለተይሱን ዋዳ ወሊ ገሉን ኒጅራቹ ደከሮረ ከነከይሰቲ ያይ ከነረቲ ሙርማና ኡመታፍ የየነምነ በጀተኑ ረመደሜ ከነ ፋይዳ ኡመታረት ኦልሾሙ ደከንቀቡ መጋለ ከሚሴቲ ሂሪሪ ኦላንቱማ ሴራ አከከበጀሙ ጋፈተሙ ገገይፈሜ ሄሪሪ ከነረቲ ሐሳዋ ከንታሲሰን ቡልቻን ቡልቺን ሰብለሚ ኦሮሞ ኦቦ አህመድ አሊ ኡመኒ ሆጂ ሚሶማፍ ነገኘ ኤክሲሶረቲ ህርማነ ከታሲሱፍ ጋፈተኒሩ ኢማም ኢብራሂም ደበለተቀባ ሞቱማን ሆጂ ሴረ ከበቺሱ ኤገሌ ደገሩ ሄሪረነጋ መጋላ ከሚሴቲ አደምስ ፈሜር ሄሪረነጋ ከነረቲ ጅራቶኒ መጋላ ከሚሴ አናዳዋ ጨፋፊ አናዳዌ ሃራዋ ህርማተኒሩ ሄሪረነጋ ከነረቲ አደነውሌ ደልደሊ ሜሻ ሴራን አላ ሃዳበቱ ኡመቶተ ኦላ ወሊን ጃለላን ጅራቹ ፈና ሸነን ዲነ ኡመተ ከኛቲ ራያ ኢትሰብያ ቡኬ ኒዳበናፊ ከነን ቢሮ ጠገሲሰኒሩ ጅራቶኒ ሄርቸረት ህርማተን ነገኝ አመንሲሳ አከዱፉ ሴሪ ከበጀሙ ቀበጀደኒሩ ኑቲ ነጋ በርባና ኡመንከ የነጋ በርባዳ ነጋ ዮርገኔ ከገሳን ከኛ ነጋ አርገታ ኡመንከ የነጋ አርገታ ከናፉ ነጋ አርገቹ ቀምና ቃሙተሞ ኑ ከሰ ገለኒ ፍንጣልይ ገመለማን ንጅረን ገመፋኖን ይሳተው ገመሸኔን ይሳተው ጀሪን ከነለማን ይንበላልፈና አዶን ከኛ ኡብለቲን ከኛ ኤልማን ከኛ አማ ኡኳሳ ቀወረ ገሁን በርባ ደንገዲኒ ሶሊኒስ ነጋ አንጅራቱ ፈዳናምነኒ ሁንዲን አማዳ ናምነኒ ሚዳመ እንጅረዱስ እንሚደ እንጅረጀዱስ መድረክ ረዲያቴ ሰንገዳ ጅራ እናራርስነ ወልቲ ዲአናን ከንቲባ ቡልቺንሰ መጋላ ከሚሴ ኦቦ ሸሪፍ ቃሲም ፍንጣሌ ሱማን መተከኛን በከሂምቡ ጀዳኒሩ ገሬ ፍንጣሌ ይሸኔ ተሄ ፋኑ ሃላ ዳዳቲን ጄቁም ሰካሱን ኡመተከኛ በቆና ዳብሲሳ ጅራ ጅሮፍ ጅሬኝ ኡመተከኛ ጄቃ ጅራ ከናፍ ኡመንከኛ ሸኔ ፊፋኑ ኒበላልፈታ ኡመተ ጎድነከኛ በከሂምቡአን ዱርሳ ኢትያና ቡልቻን ቡልቺን ሰብለሚ ኦሮሞ ኦቦ አህመድ አሊን ሆጂን ሴረ ከበቺሱ ኤገለሜ አከ ኢትፍፉ ኢፍቶም ሰኒሩ ሆጂ ሴረ ከበቺሱ ሁንደ ገለስ ሐዋሳ ከኛ ቀበነ ጀልቀብነ አከ ኢትፍፉ ማን ከኛ ሐለ ሐረን ወደር ሲሰን አከ ነብከ አባቱ እርጋ ደበርስ ጎዲነ ከኛ አማለ ድሯን ሂንቀብነ ከሳይኒ ተኩ ሸከማን ሴረት ያቹ ደቡላ ኮኒስ ሐዋስን ንደገሩ ቀባ ሸከምቶ ተባሴ ከኖ ቀባ ከሱመቱ ፍንጠለይን በሰነት ነገተ ህንበከም ከሱ ከሶ ከኛ ቆልቆለስነ በሰነ ኡመተ ተው ሄንቀሉ
kanaf hawasni godina kenya serri hakaba jamu yojenne nudoka kadabattan irade bidan makakoti fi makabulji sabujina sabakiyat kenyatin yesu barbada dallina ma sanyi isa filate hanga hindalanneti walkabajuni fi tokuma umun ejarse biya fojjechu kabajechun dargagoni dubatan rakole nagenya furufiste obulma cimsuf gehe olanatu dargagota irra ega masjedaniru shimalis danyi dabaletakafa namika mugafadalatu sanyi isa filate saba sa filate dalatundur egadalate bodadakano nami barbadeyu namika miyu sanyi sa amma filate hindalannest sanyi isa kanis kabaju fika kunusu fika koyote enabli biya kana ijaru danda jalalliyo jirate jalalliyo injurute garu wantu dubtu digamad jalalli jira nangaru wanti kundumtu tokotau danda achu kawal bagate le wolti dufu danda ojijirun kaba internali kama sadefara ofego tontane internali ofisati kopai jijire biya kotif anatumna biya kana yoni wali galti rano jedde jijirun danda humne kabajere fratto jechu kaba hala rakona genya majru kana wal kabate obolo ma cimsu baka tokuma biya kana tif abachu hala siyan biya kana mala ka fakatu hunduma bifatas gabite inditel hubatani ilalani hawaso jin akata kamin akajirata diratti tasgabida ofilalu dargagosni dorgommi ilalche badi irra of qosachun akalammi tokkoti sabota walqita ilalun garagarumma walin isani kabaju qabu jedame sahay zawde dabala takabdi bakholi galten saban jirret angon siyasa madderakku maddoli galte debinsata rakolin jiro amma biye kenyet mulatan kun hundi holi galte debu sababota addadarrat hundayin hundi jabe fate kore hoji rawochistu fi itianan presidenti waldadar kaggoto oromia abobaja jirenya ilalchi badan garagaruma kenyerat hundaye dufu biye diga jedu fintaleyini gamondumatin injira gamondumatin gafanjer qaama mootummaa keessa taa'anii finxaalayyii kan ta'an jiru. Olaantummaa saba isaanii qofa kan calaqqisiisuudhaaf socho'an jiru. Beekamaadha waan ta'eef jechuudha. Gama biraatiin immoo finxaalayyiin dhaabbata amantii keessallee hin jiru jechuudha. Isaan kana gara tokkotti fiduudhaaf yeroo fudhachuu danda'a mariin biyyoolessaa kun isa kanaatiif qoricha sadhumaa ta'uu danda'a. Keessattuu jibbi sabummaa irratti hundaa'ee dhufu akka biyyaatti rakkoo guddaa akka fiduu dubbachuun biyya Ruwaandaa yoo fudhanne rakkoo sabummaan wal qabatee dhufetu lubbuu namoota 1,000 lakkaa'aman galaafatee jedhu. Fakkeenyaaf Ruwaandaa irratti yeroo ammaa kana namni qomoo isaa waamu hin jiru, saba isaa waamu tokko hin jiru. Maaliif yoo jette gatii isaan kaffalchisee waan darbeef lola guyyaa lamaatiin miiliyoonaan kan lakkaa'amu waan dhabaniif jechuudha nama. Sanarra dhaabbatanii har'a namni. Saba isaa yookaan qomoo isaa waame umurii waggaa 20 walitti murtaa'achuudha. Kanaaf gara sanatti yoo deemne nutis akka biyyaatti sirna kaleessaa sana deebisnee dhufinna kan jedhu finxaalayyiin hedduun jiraachuu danda'u. Isa sana hambisuu irratti hubannoo garaagaraa uumnee gara tokkotti fiduu dandeenya. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduulee torbanii har'aaf qopheeffanne kanumaan golabneerraa qophilee keenya hafan waliin turtii gaarii.